Jaalatamuu feetaa, barbaadamtuu ta'uu feetaa, jalqaba ofii keetii ofirra dalagii, of jaaladhu. Miidhagina dharaatii miti, artificial miti, isa uumama Rabbiin siif kenne san dagaagsifadhu. Kuni YouTube Lulaa 3D in 1 kan miidhagina waa'ee dubartootaa, kan waa'ee jireenya bultii Islaamaa fi barnoota garaagaraa irratti wal jijjiiru. Egaa eegami YouTubeni kun YouTube keessan ta'e subscribe godhaa, like godhaatee eegala nama hedduu bira akka gahu. Waan rifeensa waggaa 2 keessatti idimee namni osoo dheeresse rifeensa san argachuu hin dandeenye naaf gaheen, akkasuma hiriyoota kiyya hedduu waliin challenge seenee itti milkaa'e takkaan isinii himaa. Tartiibaaniin har'an awwala irraa akkamii akka ofii kiyyaa fayyadamu takkaan isinii himaa. Inifatinaa, of jaaladhaa, goradhaa. Xiqqoo ni ulfaataa gin adurgut isin fayyadaati. Treatment qopheessee, shampoo qopheessee akkam akka godhu isinii hima. Akkanumatti na eegatina. Xiqqoo hanaaf mijataa miti haalli isaa, garuu isiniif hin mul'isa. Shampoo spray dheengadda dalage san kana jechuudha. Firiija keessa kennee kan qabnu yoo isa qabaattani an isa danfisaara, yoo immoo isa hin qabaatiin ka taate taatellee rakkoon qabu, bishaanumaan fayyadamuu hin dandeettanii. As biratti daakuun isin argitan kuni daakuu ruuza, absuudaa gurraachaa fi buna firee 2 yookiin firee 3 keessa buuseera. Isaan itti naqaa jechuun bishaan danfeera. Isaan itti naqa takka. Kun immooni talbaadha. Itti naqaa jechuudha. Talbaa itti naqeera. Achi booda kuni kan isin argitan rosemary ittiin naqa. Eegana shunkurtii diimaadha. Ciramee jechuudha. Ittiin naqaa jechuudha. Kazaan hangaan inni naa danfu, sorry, fallaan fidadhuu qaba. Hangaan inni naa danfuun hin eegaa, kan biraa waan biraa dalagna hanga inni danfuu jechuudha. Kun hanga danfuu. Inni almost inni daddafee danfaa. Hanga sanii waan biraa dalagna. ምን አይነት treatment እንደሚሆን hin argitanii inshallah. ቆይ walumaan laalla. Okay, amma immoo ka fuulaatiin dalagadha. Ka fuulaatiin dalagadha, maalitti haa dalagu? ምን ላይ ልስራ? Kanarra dalagu sirriitti ይሄ ነገር ይበላሽብኛል ደግሞ። Okay, alaalu, qoy, waan itti dalagadhu laalladha. Yaani viidiyoo addaan kutaa addaan kutaaniin isin yaadudha. Malee nama bu'aa beektaa. Booda isinin mul'isa. Okay. Amma kan maalii dalagadha isin jedhu reef ka fuulaa. Ka fuulaa wanneen an dalagadhuuni harceen isin arkitan kuni harcee shumburaati. የሽምብራ ዱቄት ka jedhaniin sun jechuudha. Scrub dalagachuu deema. Kan shumburaati. Kun immoo kareef achitti naqe san harcee ruuzaa fi harcee ruuza, qurunfudii, absuudaa gurraachaa fi buna walitti qaba, walitti daakameeti. Isan xiqqooman itti naqaa. Almost nama takkaa fi waan ta'eef xiqqooman itti godha. Okay. Kana lamaan egaa walitti godhe. Kazaan burtukaana daakamaa. Burtukaana daakamaa. Burtukaana nyaadhee oguu irraa bayan namni martuu na beekan gatu ala afaa. Egaa oguu isaan gogee jedhe itti goradhaa jechuudha. Vitamin C dha walumaa gala burtukaana kun, qoola burtukaanaati. Wallaahi akka ixaanattuu yoo aarsitan taate በጣም ነው ደስ የሚለው mana keessatti jechuudha. Burtukaanni ni urkaa'an beektu. Yaani ani haadha tiyyattu waa wahii walii daddaakuu kana feeti beektaa, dur ummaan tiyya hedduu mistuudha. Waanuma akkana walii takkaa mana yaalaa nu geessanii hin beekan nuti. Manuma keessatti waanuma isaan fayyadamna, numa fayyina loon isaan nuuf kennan san. Anilleen santu na dhaqqabe na fakkaate, bakka yoona waa waliin lallaaquu tana niin fedha. Kana akkana wal gooneemi eegasii bishaanuma kanaan hin baxabbaxa. Ho'uu qaba waan ta'eef, hokkuu fuula dibadhu dhiqoo ho'uu qaba. Okay. Cilfaadhaan irraa waraabee asitti naqaa jechuudha. Amma kun danfeera, nu gaha. Kun danfeera, qoy akka inni ta'e isinitti mul'isaa. Let me show you. Argitanii? Akkuma inni jiru bichaan ilaala. Furdina isaa bichaa ilaalaa isin. Ni gahaa jechuudha bakka. Namni wanni hin jaallanne, hafuura shunkurtii hin jaallanne, shunkurtii irraa dhiisuu hin dandeetta. Shunkurtiin xiqqoo hafuura qaba. Ani shaamboo akka malee urgaa'u tokko qaba. Wayita isaan digadhee irraa kana dibadhee irraa bahee mataa kiyyatti inni na jabeessee shaamboo sanii hin dhiqadha. Shaamboo bareedaa tokko qaba. Shaamboo sun Doveiidha. Yooni hafuura nam agas maras inna jaa'u nama, garuu hafuura tokko shunkurtii tokko hin feene jira, sanumaaf hin jedhe. Mee wanni isin mul'isa, qoy. Let me show you akkamii akka qoola burtukaanaa daaku jechuudha. Asaayyaachuu. ይሄ kun qola burtukaanaati. Kuni qurunfudiidha. Wanni muka qarafaa. Illaan qurunfudii qaba. Just akkana goyseera alatti si በቃ መፍጨት ነው ማለት ነው። Nama hedduudha wanni waan maaliidha, eessaa arganna comment irra jedhanii na gaafatan jedhee waan hin shakkeefini. Waan akkana jedha. Itti Almost daakameera jedhee yaada. Kun ጊዜ 10 ጊዜ 20fuu isin gaha. በጣም ለብዙ ጊዜ ይሆናል ይሄ jechuudha. Akkasiin lafa kaa'attanii itti fayyadamtanii jechuudha. ከዛን እዚህ ጋር አስቀምጠዋለሁ። ከዛ በኋላ amma almost gama dibachuutti deemaa jechuu። ከዛን ይሄ አለ አይደል፣ kana እኔ ከዚህ በፊት ስለተቀባሁት miti, ni dibannaa jechuu። Kana nin dibadha fuula irratti። ከዛን ይህን እንዴት እንደማጠነፍፈው kana isin mul'isaa። Shaamboo isin mul'isaa, qoy. Amma fakkeenyaaf gara mana showeriitti deemaa jiranii jechuudha. ከዛን shaamboo kana nin qaba, aloe vera ofii isaati jechuu። ከዛን as keessatti qannasa xiqqoo, በቃ nga hagattiin tunu ni geetti። ከዛን kana akkanatti nin cufaa። ከዛን shaamboo dheengadda dalagee jira miraa kun spray jechuu, ka dheengadda dalage. Viidiyoon isaa asuma mana kana keessa hin jira. Deemaatii shaamboo kan jedhee dalage dhaqaa laalaa. ከዛ ይሄ እንዲህ ይቀመጣል ማለት ነው። ከዛ kinoo kanaan dhiqadha jechuudha. Showerii kanaan seena. Mataa kanaan dhiqadha, hin bubuqqa'u. Ani ittiin kakadha. Wallaahi billaahi mataan hin bubuqqa'u. Ni dheeratallee, shaamboollee mataan malaaxessu. I can see final result isaa akka kanaa isin mul'isa. Treatmentii ni dhimbiibnaa jechuudha. Wayii nama gubaaf. Kana jaaladha. More garuu yoo carqiidhaan dhimbiibdan irra gaariidha wanni kun. Carqiidhaan akkanatti yoo gadi cuubitan irra gaariidha. An kan uumamaa namni tokkooti waan ta'eef bagaa. ከዛ akkana ta'e kinoo.